في رحب المدرسة الأسمى قيم زانت في رمضان، وأصول عقيدتنا العظمى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. برنوتا كتاب المدرسة الصيام من برنوتا رمضان جو boqonnaa lama dabarsinee waa hedduu laalle. Achi keeysatti nama memoryn isaa jabaattee waa isaa qabde waa hedduu laalaa turre. Yogaa isni heddummaattee isin harka babaate malee, har'aan tana baaba sadaffaadha. Man barnoota Ramadaana jirra jenne, manhaju madrasati siyaam, man barnoota soomanaa kana, man barnoota Ramadaanaa kana akkaatan baruu fi barsiisuu isaa akkam fakkaata, akkaataan barsiisuu isaa. Baaba kana keessa faslii boqonnaa sadii jira. Mee darajaa duratti الفصل الأول maali? Akkaataan nuti itti Ramadaana kana keessatti itti barannu akkaataa akkami? Mana barnootaa eega ta'e akkaataan barsiisuu isaa akkami? Manni kun ammaas maal barsiisa? Maal barsiisa Ramadaanni kun? Akkaataan barsiisuu isaa yoo akkami? Maal barsiisa immoo? Waa meeqa barsiisa? Waan ju'u laal. اعلم أخي في الله أن لهذه المدرسة منهجا عظيما. Akkaataa barsiisuudha manni barnoota Ramadaanaa ka jennee yaamnu kun akkaataa barsiisuudha ta ajaa'ibaa qaba. Odoo duniyaan guutuu waan san baratte irratti raggaate, waan san barattee irratti cimte, irra jabaatte, duniyaa fi aakhirallee silaa ni milkooytii jedhan. Duniyaan duuba osoo barnoota Ramadaanaa kana fudhatte, dhugaan waan kana hujitti hiitee, silaa ilmi namaa duniyaa fi aakhiratti ni milkaawaaya. Li'annahu akkaataa barnootaa kana akkaataa Rabbiin keenya godhe subhaanahu wa ta'aala, waan namni tolcheemi. الذي يعلم ما يصلح عباده، ربي waan gabrootan isaatii tahu beeku، Rabbii uume, ilmaan namaa uume, ka waan isaa toluu fi waan isaa tahullee beeku jechuudha. Namni amma seera namaa tolchu kun seera buliinsallee haa ta'u, akkaataa hawaasummallee haa ta'u, akkaataa barnootallee haa ta'u, akkaataa maatillee haa ta'u, namni waa tuttumeetuma waa namaa tolchee akka ofii beekutti godhu jira beeka. Waa'ee beetasabaa kana kanaame, waa'ee maal jettaniin hawaasummaa, akkaataa bulchiinsallee haa ta'u, waa carraaqee tolchu jira namni. Laakiin namni waan kana tolchu kun nama waan kana tolchuuf namoota kana yoo ummatuma isaatu inni waan san tolchu sunu ufumaa waan ta'e uf hin beeku. Ka isa beeku immoo ka isa tolche sanitu. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. Meeshaa tana abbaa isii tolcheetu waan isiin taate beekan. Akkana akkanaame meeshaa Rabbiiti. Namni kun isaatu waan nama kanaan malu beeka, waan isaa tahu, waan isaan taane. Namni yeroo muraasa wanni tun ni taati jee irran laffa'ee, eeguma amanni xiqqoo deemee wanni sun ta'uu diddi, ni haqa, ammas ta biroo fida ammas. Umrii akkasi. Rabbi ilma namaa beekutu waan kana kaaye. Akkaataa barnoota Ramadaanaa ka jennu kana qopheessaa Rabbiiti subhaanahu wa ta'aala. Barsiisan waan kanaa immoo, barsiisan mana barnoota Ramadaanaa kana, waan Ramadaana keessa barannu kana. Barsiisan isaa huwa rahmatul muhdaa, rahmata Rabbiin hadiyyaa ummataaf kenne. Sayyidunaa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ergamaa Rabbii Nabi Muhammaddu barsiisa, barsiisan isatu. Barsiisaan waan Ramadaana kana, mana barnoota Ramadaanaa kana keessa barannu kana ka barsiisu Nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka Rabbiin isaan jee: wamaa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin. Wanni si erginee aayaata kana sirra buufneef ilmaan namaatiif rahmata godhuu feene. Isaan qaceelchuu feene. Diinii fi diinagdee isaanii, jiruu fi jireenya isaanii, duniyaa fi aakhiraa isaanii akka rahmata isaanii taatufi si ergine je'e Rabbiin Nabi Muhammadiin sallallahu alaihi wasallam. Ergamiinsi Nabii namaa mi beeyladalleef rahmata. Makhluuqa Rabbi uume hundaafuu rahmata. Barsiisaan mana kanaa eenyu jedhan? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barsiisa caalamaa takkaa duniyaan barsiisa akkasii ijaan hin argin. Barsiisaa damoozni isaa qul laa as'alukum alayhi ajran in ajriya illaa alaa rabbil aalamiin. Barsiisaa kafaltiinsaa Rabbi biraa taate. Ka nama barsiisurra humaan barbaanne. Barsiisaa laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum aziizun alayhi maa anittum hariisun alaykum bilmu'miniina ra'uufun rahiim. Barsiisaa garaa laafu. Barsiisaa ka booyu wajji boowu, ka beelawee nyaachisu, ka daare uwwisu. Barsiisaa namni uumame hundi isa bira wal qixaa. Nam tokko madaalliin inna akramakum indallaahi atqaakum. Madaallii takkittii qofa beeka. Ulfaatan namaa nama Rabbi sodaate. Qalamaa fi bifaa fi bareeduminaa fi addeenyaa fi gurraachuminaa fi daalachummaan isa biratti qiimaa hin qabdu. Qiiman isa biratti namummaadha. Inna akramakum indallaahi atqaakum. Barsiisaa sani abadan duniyaan durillee hin agarre, ilaa qiyaamaan dhaabbatuttillee barsiisaa akkasii hin agartu. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanni mana kana keessa barannu, mana Ramadaanaa kana, madrasaa Ramadaanaa kana keessatti maal baranna? Yoo nama gariiti, Ramadaana jechuun guyyaa agabuu oolanii halkan atooraraa bulu. Ee miskiina wallah. Waan guyyaa dalayduu halkani jirjiirrattee, nyaata fi dhugaati irraa kaaftee, loluu fi tolullee halkani deeffattee, loluu feetu ni lolta, dhawuu feetu ni dhoyta, halkan guyyaa soomanuma kana haa furu, galgaluma wal garraa jechaa oolta haadhataadha. Yaa Rabbi galgalaan nagaye waluma sumarraa hin kafala, soomanuma kana haa furu dhaaddataa ooltee, waan silaa dur guyyaa dalagan halkani jirjiirratanii, ta dur halkan dalagan guyya deebisanii rafuu fi Nama yoo nama gariitii sooman akka beeka ayyoo atoorarri hin jiraanne soomanumaa hunatti hin fakkaatu jee bara. Yaa baabaa kiyya, uf tajaajilu jirta malee soomana tajaajilutti hin jirtu. Akkas hin beektu. Eega guyyaa dura Sha'abaanni gara dhumaa deemeeti, wanni ati irra xiyyeeffattee jirtu mataa kee tajaajilu jirta malee Ramadaanaa miti. Akkasi katabi, hin gowwoomin na dura. Na duraa hin gowwoomin. Man barnoota Ramadaanaa keessaatti maali wanni barannu? Waa meeqa baran? Mana kana keetti. Gabaabsee kaayee namtichi dheeraa, wanni barannu Ramadaanarraa diin barannaa, duniyaa barannaa, hawaasummaa barannaa, obboleeyyummaa barannaa, wal gargaaruu barannaa, kan kanaami timira adda qooddatuu barannaa, salfii takka keessa walitti dhihaatuu barannaa. Kanuma kanaami waan dheeraadha. Gabaabatti darajaa duratti wanni mana kana keessatti madrasaa Ramadaanaa keessa barannu assiyaamu, dura soomana baranna. Maal soomanni nuu dura? Soomanni yeroo biroo wayii jira? Sunnaa jira malee fardiin kun. Soomana baranna. Lammaffaan Qur'aana wanni barannu. Sadaffaan dhaabbata halkanii kasalaannu sani. Afraffaan i'tikaaf. Masgida keessa ibaada, niyyaa ibaadatiin masgida keessa taa'u, kurna boodaa itti gad deemnee ilaalla yoo Rabbi fedhe. Shanaffaan zakaatul fixri janiin. Gabaabsinee Ramadaana keessa baatii takkaaf wanni nuti barannu kana jechuudha. Waa meeqa? Waa shani. Ka duraa soomana. Soomanuma barannaa ka lamaanii Qur'aana. Qur'aana baranna. Qur'aana wajji wal barra. Qur'aana wajji oollomna. Qur'aana wajji saahiba taana. Sadaffaan dhaabbata halkanii salaata sunnaa halkanii irraa baranna. Afraffaan i'tikaaf ibaadaadhaaf masgida keessa taa'uu ashrul awaakhir nabiin keenyas taa'aa ture ammallee warri rabbi isaa laaffise taa'aa jira. Shanaffaan zakaatul fixri gabaabseeti kun. Takka takkaa yoo laallee Wanni dura soomana irraa barannu matuma soomanaatu soomana irraa baranna. Barnoota keenya ka dabre keessatti waan soomanas dubbannee jirra. Ahkaama soomana wajji murtiilee takka takka ta soomana wajji wal qabattus dubbannee dibarra dabree jira kun. Ammoo wanni qaceellotti beekuu qabnu anna siyaama huwa ahammul manaahiji wa asluhaa. Soomanni wanni madrasaan ramadaanni wanni godhameef magaalaan ramadaanaatu wanni godhamteef soomana kana soomanuuf. Kuni waan mana kana keessatti barannurraa irra jabaan soomana kanatu. Kanaaf kitaabni kunillee baay'inaan waan soomanaa nama barsiisuu irratti xiyyeeffata jechuudha. Wamaa shuri'at madrasatu siyaami wanni caayaan soomanaa kun taasifameefu waa'ee soomanaatiif. Namni soomana dhiisee manbarnoota kanarraa ari'ame yoo'aa'uu maskootan cabsee bahe dilii akka itti fakkeessan hin qabne dilii guddoo dilaawee ammoo maaltu isarra jira waan ju'u dabarsinee turre. Wanni dabre darasa dhibdi jedha. Ta ganaa dhuftu immoo sheekha laalchifti jedha. Kanuma kanaame. Taqaddamaa eenyu irraa gaafatama? Barataa irraa gaafatama. Dabree wanni kun jennaan sheeyni irraa najaa bahe ta'u. Kanuma kanaame. Yoo kitaabni sayaatii jee ni dhufa jee sheekha rakkisa sun. Wanni ganaa dhufu. Kanuma kanaame. Wanni dabre eenyutti gaafatama? Ani hara baafadhe taqaddama jennaan abba qu'ate abba qu'atuu baate ani ba'aa narraa buute taqaddama jenne. Sayaatii yoo je ni dhufa wanni kun yoo je na yaachise akkamiin godhuu ta'a dhiiroo waan akkamiin na dhufuu deemaa kana wakanaami suni gahee kiyyaan siin je babaa kiyya. Taqaddama jennaan abbaan si. Soomanni namni soomana cabse beekaadhaan balleesse. Man barnoota bareedaa kana keessaa maskootan bahe. Cabsee bahe waan isa mudatuu fi diliin isaa guddaa akka taate laallee turre. Rabbi subhaanahu wa ta'ala yaa ayyuha alladhiina aamanuu kutiba alaykum siyaamu kamaa kutiba ala alladhiina min qablikum la'allakum tattaquun. Dirqama Rabbii subhaanahu wa ta'ala. Faman shahida minkum shahra falyasumhu. Hoggaa baatiin mul'atte soomanaa je'ee nu ajaje. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam islaamummaan waa shan irratti ijaaramtee jedhe. Shahaadati an laa ilaaha illallah haqaan gabbaramaan Allaha malee hin jiru ka dhugaan gabbarame ka gabbariinsa haqa godhate Rabbi malee hin jiru jechuu ragaa bahanii qalbii fiitiin arraballeen ragaa bahanii qalbillee muranii dhugoomsuu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ergamaa Rabbii ta'uu tokko lammada salaata zakaa hajjii soomana jechuudha. Bu'urri islaamummaa waan shanan kanatu. Utubaa islaamummaan irra dhaabbattu jechuudha. Roga jajjabaa shanan kanarratti ijaaramti as booda ahkamni islaamaa ilaa akka itti oollan wajji jiraatu fi maatiin wajji jiraattu hamma gahutti ilaa hamma namni sagaraa seenu akkamitti akka seenu miila kamiin akka seenu miila kamiin akka ba'u hogga seenu maal akka jiru hogga ba'u maal akka jiru haga gahutti asirra ijaarama bu'urri kana jechuudha. Bu'urri arkaana shanan kana jechuudha. Haraam ta'ee halaal ta'ee wanni haasuni shari'aa keessa bu'ura kanarra ijaarama. Ummanni Islaamaa hundi waliif galan baatiin Ramadaanaa akka dirqama Rabbi biraa ta'e ahadu arkaanil Islaam roga Islaamummaan irra ijaaramte irraa tokko akka ta'e waan ammas beekunsaa dirqamaa jechuudha. Waan beekunsaa dirqamaatu jira ilmi irraa jara keenya. Beekomsa sheeyni beekuun namaa umaa siin goone, ka imaamni beekuun umaa siin goone, ka darasichi beekuun jalaa sin baafne, ka ati mataa keetii beekkatuu qabdu. Akka ija tiyyan naa kajeelu hin jiru jette jedhan sareen. Saree kajeeltuu akkana jee. Sareenis kajeeltuu qabdi beek. Sareen hin kajeelles akka jirtu beek. Akkas. Ta waan argatte hundi isii guutame. Ta kajeellaa hin qabne tuulaa beeki sareen. Kana wakkanaa beeki. Biyya ummanni isii kajeelu sareen silaa maan kajeelti? Maaliif hin kajeelle silaa sareen? Ummanni biyyaatu ni kajeela. Sareen maan kajeelle? Irra kajeelti. Waa'ee soomanaa ta amma akka haasoynuu tana hanga kana beekuun, zakarraa haga kana beekuun, soomanarraa haga kana beekuun, hajjirraa hanga kana beekuun dirqama nama laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah miseensa shahaadaa nama ta'e hamma kana beekuun irratti dirqama. Sheeyni sii beekuun hin ta'u. Khabiirri sii beekuun hin ta'u. Darasichi sii beekuun hin ta'u. Eega soomanni eegale irraa waa'ee soomanaa wajji wal qabatu haasawaa turreemi. Waan san beekuun amma isin kana irratti ulfaata? Maaliif ustan? Barnoota jihaa tokkoon asin samii ol kunnee waan namni qara'u hunda qaraanee, waan namni fudhatu digirii adda addaa ta namni fudhatu hunda fudhannee, jihaa kanaan ammoo qul huwallaa sadeen malee wallaaluun takkaa duniyaa irratti wanni akkana khaxaraan jiru nama islaama irraa. Barnoota biroo digirii waan ati daraaddarte hogga sii lakkaawan gara amantii hogga deebi'an qul huwallaa sadeen beeka hogga jedhan kan akkanaame. Digirii maar yuunivarsiitii akkanarraa waan akkanaatiin eebbifame. Takkanarraa waan akkanaatiin eebbifame. Takkanarraa waan akkanaatiin eebbifame. Maashaallah namtichi kun ni daraaddarre duuba. Hoggaa gamana deebine akka ammoo barnoota amantitti qulwallaa sadeen beeka hogga jedhan. Qul a'uudhu rabbil falaqii fi qul a'uudhu rabbin naasii fi qul huwallahu ahad beekaa yaa waan amantii ilaalchisu. In ulfaatu. Kalkalaw. Waraabessa waan jedhe geesse. Anaatuu foon fedha, anuu hoolaa huqqataan fedhu jee jedhe. Ani woma akkasii tuulan san ta qulhuwallaa sadeen malee bira hin jirre uuf waan si ajaa'ibsu. Numan fedhu tiyyaaf. Ati immoo fedhi akka feete. Ni hun fedhu waan si ajaa'ibsu irraa. Guddina maali kun? Akkana jirtaa barati. Ba'aan teetuu akkana bar baalaansiin hin jirtu bar. Hamma kana beekuu sheeyni namaa beekuun hin ta'u. Darasichi sii beekuun hin ta'u. Imaamni namaa beekuun hin ta'u. Abbaan beekkata. Soomanni waan akkasiiti. Waan shari'arraa beekuun dirqamaati. Kana hedduutti dheeratuu hin feenu. Waan soomanaa dabarsinee turre. Maaddan lamaanii maali? Barnoonni lamaanii. Qur'aana duuba. Asirratti xiyyeeffanna hanga ta'eef waarra duuba. Qalbiidhaan na wajji deemaa duuba. Guyyaan kalee har'aami. Borusii mi ammas. Guyyaan har'aa har'uma. Yeroo kanaan barnoonni har'aatis har'a kaboruutis kaboruuti. Walirraa bakka hin bu'u. Barnoonni lammaffaa ka mana barnoota madrasaa soomanaa kana keessa barannu maali? Qur'aana. Waa'ee Qur'aanaati. Wa bidaayatan laa budda an na'lama, waan dura buunee beekuu qabnu Qur'aana qofaami, kitaabumti Rabbiin anbiyoota irratti buuse, samirraa buuse, baatii Ramadaanaa keessa bu'e hundi isaa gurra si haa seenu. Qur'aana qofaami, kitaabummaan anbiyoota irra bu'e hundi baatii Ramadaanaa keessa bu'e. فهذه المدرسة مدرسة الصيام هي مدرسة القرآن. من برنوني صومنا خجين نخون إني منا برنوتا قرآنا يوجان صبان تو لا لحالة نما نمني دور أبان سا قرآنا قراسسين Wayyaa sheenaa abbaa ilmoo isaa qur'aana barsisini ture. Wayyaa sheenaa isaa. Sheenaa abbaa qofaami. Yaa sheenaa ilmaan inni horee ka amma arrii baasee taa'u, ka amma gurguddaa taa'u, ka qur'aana wajji wal hin beeyne. Kana kitaaba lafaa fuudhe. Warruma beeku si beeka jee firaa lafa kaa'e. Namni ilmi isaa akkana mudate akkami qabrii ciisa ka amma du'eewu. Ani miila amma jiruufin waa dhaamuu fedha. Ijoolleen tun gaafa ilmaan horteefin waa dhaamuu fedha. Har'a as keessatti tun. Barnoota har'aa kana keessatti tun. Kitaabni samii bu'e hundi Ramadaana keessa bu'e. Bal inna al-kutuba samaawiyya kullaha unzilat fi Ramadaan. Ramadaana keessa buufamte. Ramadaana wajji wal qabataadha. Ahkaamni kitaabonni Rabbi biraa dhufe kun baatii Ramadaanaa wajji wal qabataadha. Lihadiisi Waathilaa ibnul Asqac an Rasuulillaahi sallallahu aleyhi wa sallama annahu qaal, Nabiin keenya nagayaa rahmani isirratti haa jiraatu. Nama doyna jechuun nama akkam jedhan? Nama akkam jenne dhiyootan? Nama salawaata hoggaa maqaan isaanii dubbatame salawaata hin buufne jedhan. Manguddoo nagayaan salawaata buuftu itti oriitanii, salawaanni kan kee kun akka ati itti buufte kun sirrii miti abbaa guddaa jettanii harkaa facaaftan. Kana waa kalaami. Waan Rabbi isin godhuu taa'u numa katabadhu ati. Ka silaa ufii beeytan san ufiin buuftan. Kanuma kalaami. Ka silaa jaba jettanii ufii itti amantan san isinii salawaata san buusun agarre. Abbaa guddaa kiyya tanbihaa fi tafakkur harkaa darbitan. Garam garam ganda garam oofaa jirti. Namni hogga waan takka nama harkaa buuse takka harka nama kaahuu qaba. Akkanuma kalaami. Harka goggogaa fuudhanii raareen nama dhiisuun hin jiru duniyaa gubbaa. Hin taanee fuute haa ta'u bakka kaahuu qabda. Akkanuma kalaami. Nama salawaata irra lolu ka ufii salawaata hin buufne oduman deemuun itti dhufe duuba waan si ajaa'ibsu irraa duuba. Amma as booda ni buuftanii mi salawaata? Rabbi isin haa gargaaru. Inshaallah Araballeen fedhu an haqiiqaa waan si ajaa'ibsu duuba. Lakki inni kun ni tura abbaa kiyya jette jemiyyoon UKtti namni tokko naa hime biyya Ingilizitti. TV keessa Makka kana TVn fidu jira. Bakki ni bareedi ree hogga TV iskireema guddaa kanarratti hogga fidan ni bareeda. Miciyyoon akka laalte yaa abbaa bakka tana na geessi jette tu miciyyoon xiqqoon. Inshaallah guyyaa tokko si fida jeen. Ee abbaa miskiina wallahi. Dhugaaf hin jennee beek. Lakki yoo waa arganne malee maallaqa feeysaa bakki kun fagoodha. Yoo maallaqa Rabbi nuu kenne yoo jaan bareedaa beek. Si fidaa jeen. Ture zamanni inni fides hin jiru. Guyyaa tokko ammas haajamtee abbaa waa gaafatte. Maqaan himuu beekaa dhiise malee bar namtichi naa hime maqaan beekaa bar baabaa kee. Guyyaa turre ammas waa na gaafatte jee intalummaan tiyya sun. Inshaa Allahan jeen jee duuba. A'aa lakki abbaa inni kun ni turaa jette jee duuba. Inshaa Allahan kun ni turaa lakki abbaa jette jee. Inshaa Allah goggoyduu arabaa ta akkanumatti inshaa Allah namaan ja'an hin feenu. Inshaa Allah hujittii kan feena. Akkanuma hogganaami. Ammarraan laala gaamee akkas akka ta'e. Rabbi nu sattari yaa Allah. Maal jee Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Amma takkii tana milkooytan amma. Rabbi akkanuma itti isinii haa fufuutu. Maal ja'a? Unzilat suhufu Ibraahiima awwala leeylatin min Ramadaan. Suhufi Ibraahiima wa Muusaan jiru Qur'aanni suhufa qaba Nabi Muusaan. Suhufa jechuun silaa aslitti suhufa hogga jedhan waraqaalee muraasa takka waan hedduu kitaaba hedduu guddaa hin ta'in. Kana wakkanaami Nabi Muusaa fi Nabi Ibraahimilleen san qaban. Ta Nabi Ibraahim tun gaaf yeroo kam Nabi Ibraahim irra buufamte nagayaa rahmata isarratti haa jiraatu fi awwali leeylatin min Ramadaan. Ramadaana irraa halkan dura Rabbi Nabi Ibraahimiif kitaaba kana kenneef. Towraat ammoo Towraat Muusaaf Rabbiin kenne Nabi Muusaaf alayhi salaam lisitti madat min Ramadaan guyyaa jaha Ramadaana guyyaan jaha dabre halkan torbaffaadha Rabbiin Nabi Muusaadhaaf Towraat kenne duuba. Baatii jabduudha beek. Gatii siidhaa qacelloon naa laali baabaa kiyya. Kennaan ulfinaa ta Rabbi biraa anbiyaa kennamtu tun baatii tana keessa kennamuun wa unzila al-injiilu injiil Iisa irratti ni buufame Nabi Iisa irratti nagayaa rahmanni isa irratti haa jiraatu li thalathi asharata madat min Ramadaan halkan 13 Ramadaana irraa ka dabre Nabi Iisaan injiil arkate. Wa unzila zabuuru zabuur Nabi Daawudiif Nabi Daawud irratti zabuur buufame li thamaani asharata khalat min Ramadaan guyyaa 18 Ramadaana irraa ka dabre halkan 19ffaa Nabi Daawud nagayaa rahman isirratti haa jiraatu zabuur argate. Wa unzila alqur'aanu Qur'aanni yoom buufame yoo jenne amma dhiiroome. Guyyaa kam buufame Qur'aanni? Baatuma Ramadaanaati haya. Baatii Ramadaanaa akka ta'e shakkii hin qabnu. Shahru Ramadaana alladhii unzila fiihi alqur'aan. Haya guyyaa kami? Lakkoofsa kam irratti? Baatii Ramadaanaa lakkoofsa kami? Guyyaa Oh, ajaa'ibuma qabdan ammoo isin. Ramadaanni wa unzila alqur'aanu li 24 khalat min Ramadaan. Bultii 24 ta dabarte halkan 25ffaa Nabi Muhammad irratti bu'e. Gaafa kamsa? Gaafuma gaara Hiraa'a keessa taa'u iqra Rabbiin je'een sun baatii Ramadaanaa bulii 24 dabarsinee 25ffaadha. Amma sii galee? Akkana jee Nabi Muhammad nuu tarrise sallallahu alaihi wasallam. Agartee dubbii kana hadiisa kana Imaamu Ahmadii odeeyse, Imaamu Xabraanii odeeyse, qaala al-Imaamu al-Albaaniyyu fi silsila sahiihun jeen hadiisa kana akkasi qabadhu duba qissaan seen jechuuf hin jeen. Hadiisuma Nabiin keenya Muhammad jee sallallahu alaihi wasallam. Kana birallee dabarree Qur'aana yoggaa qaraanu shahru Ramadaana alladhii unzila fiihi alqur'aan. Qur'aanni Ramadaana keessa akka bu'e beeyne guyyaa kamii qofan dubbanne Qur'aanni akkanuma qaraame. Shahr baatii Ramadaanaa keessa bu'e nuun jee aayaanni kun. Aayaanni itti aanu maal nuun jee? Innaa anzalnaahu fi leeylatil qadr. Baatii Ramadaanaa keessallee ta'uu wajjiin Leeylatul Qadri halkan sadarkaa qabu san keessa bu'e. Halkan sadarkaa qabu kun Ramadaana irraa halkan witriiti jechuu beeyna malee amma garam oofne deemee deemee soomanni amma 20 booda bu'e jechuu beeyne. Qur'aanni 20 soomana 20 booda. Leeylatul Qadri 20 dura ni jiraa? 20 booda jira kurna boodaa kana keessa jira. Amma aayaanni kun garam oofe dubbii? Diiydamman duraa keessa Laylatul Qadri akka hin jirre kurna boodaa keessa akka jiru gamana nuu dhiibe. Amma sii galee Laylatul Qadriin kun dhiroo guyyaa kam? Aayata garitti innaa anzalnaahu fi laylatin mubaaraka hiya Laylatul Qadr. Yeroo kalaame Nabi Muhammad yoggaa dhufee sallallahu alaihi wasallam Ramadaana 24 guyyaa dabree guyyaa 25ffaa yoggaa jee yoo daaraan tuqe jedhaniin. Amma si galee daaraan tuqu jechuun maal akkana kun. Waan reef nuti bira naannoynu san tuqe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Guyyaa meeqaa ba'e jechuun Quraan bulii 25 Leeylatul Qadri jechuun guyyaa witrii Leeylatul Qadri keessa kajeelamu jechuudha. Walii galleemi? Qaala Ibnu Jariir nazala al-Qur'aanu min al-lawhi al-mahfuuz Qur'aanni lawha al-mahfuuz irraa bu'e gara samii duniyaadhaa fi leeylatil qadri keessa bu'e min shahri Ramadaan tafsiira irraa kanaa jira. Tokko kan reefu siin jeessan guyyumti dura iqraan bu'e sunuu guyyaa 25 jechuudha. Yoo'au buu'insi asitti Rabbi dubbate kun Qur'aanni kun loohal mahfuuz bakka wanni hundi itti tiiyfamtu achirraayi gara samii duniyaa kana halkan leylatul qadrii kana achi gad buufamee achirraa xiqqo xiqqoon akka haajatti ama 23 keessatti Nabi Muhammad irratti bu'ee dhume Qur'aanni jechuudha. Sallallahu alaihi wasallam. Dalaydee bu'aati gurbaa. Fayyaa baabaa kiyya. Tokkoo jabaan as keessa jira amma dubbii kanarratti waan naa gale. Summa unzila takka takkaan akka Rabbiin fedhutti bu'ee jennaan. Fayustahabbu gaa amma eega akkana taate qaceellotti barbaachisa xiyyeeffannaa Qur'aanatti kennuun baatii Ramadaanaa keessa qara'us tahee xiinxalus tahee itti dalagus tahee kanaatu harkaa nu qaba amma. Waa hedduu wajji jiraa beeka addan mumurinaa qara'uun qara'urra xiyyeeffachuun dubbisurra xiyyeeffachuunis barbaachisaa of danda'e. Xiinxaluunis hogga dubbiftu dubbisiinsa akka walaloo akka hin taane dubbisiinsa namni ni camaddade moo ni shamaddade jedhanii maal jedhanii maal jettaniin maal jechuun shamaddaduu jechuun waanuma miskiina wallaahi wallaahi wama fedhee waa ta'u inni. Ammoo ani irraa hin gammanne shamadaduu san. Maaliif hin beeku ani. Naan galle quraxiin tun harfiin tun harfii cixxuu fakkaatti. Harree haa baafannu jee afaan Amaaraan beeku beeyte. Quraxu quraxu hogga jedhan aboo quraxiin kun harfi waan cittuu wayii na fakkaata. Haa baafannu jee namtichi naan taane afaan kun jee. Eh? Si galee anna warra akkas jiru sanirraa. عن عبد الله بن عبد الله عن ابن عباس قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ajwada annaasi wa kaana ajwada maa yakuunu fi Ramadaan. Nabiin irra collee namaati, arjaadha. Bismillaahi rahmaani rahiim. Uuma isaa ani arjadu. Arjummaan namni waa hiixatuu qofa beeka. Arjummaan tun san qofaami, sun maa beekamtu, waan arjummaan namaa ittiin madaalamtu. Namni waan beeku namaa raabsuun, kheyrii isa bira jirtu namaan ga'uun, qooduun, share godhuun, akkanuma kanaami xabi'aa isaanii ture. Arjaadha waa hundatti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Keessaawuu yeroon isaan qacellotti arjooman Ramadaana keessa jaan duuba. Yeroo kam? Yeroo Jibriilii wajji wal qunnaman jaan. Jibriil halkuu Ramadaana dhufee Qur'aana Nabii wajji qara'a sallallahu alaihi wasallam. Yeroo kana Nabiin chaarjii ida'atee irra hamma durdaran mirqaanni Nabii keenyaa dabalama jaan gama kheyriidhaa duuba. Ramadaanni baatii rafaniimi. Baatii muganiimi. Baatii ijji nama diddiimattee fuuluma haxaawwataa oolan, amoommataa oolan. A'uuzu billaahi mina shayxaani rajiim. Kana ka Ramadaana fokkisee, suuraan isaa fokkattee, namni si kabalee Ramadaanan nakka ejuu, si arrabsee soomanaan nakka ejuu, guyyaa si kabalee galgala dhiifama si gaafatu, hoggaa takka luulluu takka dhawe kana wakaraabi takka hoggaa gad liqimse, ah aboo guyyaa abalutti hin darbe, aloo yaa boo dhiifama, guyyaa soomanaan nakka ee abbaleessoo hin jiru kun. Yaa akhi, darbi kana irraanfadhu. Soomani kiraa duniyaa irra jiru hin goone, nabiin keenya ittiin hin dhufne, kana namaa tolfate kana. Namni muslimaa Sha'baanarra Ramadaana mirqaanuu qabatu. Mobaayilli hogga chaarjii itti godhan irra dalaga moo hogga chaarjiin dhume ka chaayinaa kun? Keenya gizee hunda xirrii haa qabalu wajaa. Guyyaa kam waa qeebala mobaayilli kiyya hoon hoon. Guyyaa kam waa qeebala inni kun? Hayya ala salaa jaa, xirrii haa qabalu jaa. Kanuma kanaami gara masgiidaa koottaa jaa, yaaminan qeebaluu jaa. Gara qaraatii koottaa jaa, yaaminan qeebaluu jaa. Guyyaa kheyri guyyaan inni yaamina qeebaluu taa'u, guyyaa duniyaa kanarraa carqii adiitti maranii haqaaran, guyyaa san diduu hin danda'u. Yogga yaaminni Rabbi biraa dhufe, abaluu abaluu gaye, duniyaan siifi gara ganda kaanii dabri guyyaa Rabbiin jee, xirri haa qeebaluuf ni jaa guyyaa san. Maa ustaad? Arra funyu qurqur tilifoonni dalagan. Fedhu chaarjii qabaata, fedhu qabaatuu baata. Mirqaana kana qaba Nabi sallallahu alaihi wasallam, hanga bubbeen qilleensi bubbisu takkaa ol Nabiitu gamaa kheyrii jarjaraa jaan sahaabaan sallallahu alaihi wasallam. Idan amma hadiisni kun Ramadaana keessa Qur'aana qara'uu, darsillee qara'uu, Qur'aana irrattillee walitti dhufanii qara'uu, waliin dowrii ta'anii qara'uu, akkaatan ammoo akkamii? Yeroo garii darsii ka ja'an kun, ani yoggaan amma Faatihaa qara'e, atiin natti aantu kunis Faatihumatti deebi'uu. Kanuma kanaami namtichi itti aanus Faatihaatti deebi'uu, namtichi itti aanus Faatihaatti deebi'uu. Yoggaa Faatihaan nama afran keenya wal geesse, an aliif laamitti hin dabra, atis aliif laam itti qaraata. Mudaarasaan tun takka akkanaa ja'an duuba. Kanuma kanaami. Waan an je'e kana ati na wajji qara'uu kan an qara'e kana. Jibriil akkasi, akkitti darsiin Jibriil fi ta Nabi sallallahu alaihi wasallam akkaataan sii akkana jedha. Nuti immoo faraqaa goonee, maqraa tokko yoggaa kun qara'e, kunis maqraatti sumunatti qaara'u qara, kunis sumunatti aanu qara, kunis sumuna, akkasiin faraqaan naannoyti. Duri irraas Qur'aanni akkasii, dowriin Qur'aanaa masgiidatti hidhaa turte, manatti illee dowriin hidhamtee jirti. Dowriin Qur'aanaa takkaa hawaasa keenya kana keessaa dhabamtee hin beeku. Zamana miila xiqqaa kana gaa ani hin beeku amma doo. Miilli xiqqaan kun maaliif jira ani hin beeku. Masgiidni dur nuti itti guddanne Qur'aanan beekama. Manguddoon dowrii hiitee Qur'aana qaraati. Sa'aa 24 masgiida keessa dowriin Qur'aanan dhabama. Masii gala afaan kun. Baatitu baatii Ramadaanaati jedhaniin. Nabi alayhi salaatu wassalaam Jibriil amatuu yeroo takka Qur'aana kattamsiisa jechuudha. Yeroo takka kattamsiisa amatuu. Hoggaa umriin isaanii amanni isaan booda aakhiraman gaye, Ramadaana san keessa hoggu lama kattamsiisa. Ajalli kiyya dhiyaate jechuun shakkaa jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dur Jibriil Qur'aana yeroma takka na kattamsiisa. Barana hoggu lama na ficcisiise. Ajalli kiyya kani duniyarraa godaanuudha dhihaate jechuudhan shakkaa jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akkas jedhaniin. أن المدارسة بينه وبين جبريل، قرآن جبريل في نبي وجه قرؤون سن هل كني كل ليلة جنة هل كني به قيامي خ جبريل قرآن نبي وجه قرأ صلى الله عليه وسلم هل كني دوبا. Wanni kun maal agarsiisa jedhan? Qaraatiin Qur'aanaa Ramadaana keessa ta guyyarra ta halkaniitu irra caala jechuu agarsiisa jedhan. Guyyaanis bareeda, ammoo ta halkaniitu irra sadarkaa qaba jechuudha. Maaliif? Waswaasaa fi heewasaa fi wanni guyyaa nama heewasu kun hundi halkan namarraa xiqqaatan jirullee ni jaan. Amma afaan kamiin hin jiru jaa, hin jiruun jaa jeetiin afaan guuttachuu dadhabe. Wanni nama heewasu amma halkan hin jirtun jaa jeetiin afaan na guutuu dideen je. Dubbiin kun waan mana jiruun beekatu. Wanni nama heewasu ka kiishatti guurree yaanuun kanan beeka. Cufti nama amma namni kiishni isaa qullaan jiru as keessa ol baasaa yoo jedhan, hundi mobaayila ol baasa namni taa'u kun. Kana waa kanaami. Namni qullaan ni jira yoo tokko yoo mucaa xiqqishaa kan taate malee. Fedhu mobaayilli darajaa qabaate, fedhu darajaa maal abbaa isaa qabaami duraanuu. Kana waa kanaami. Manatti hoggaa ol deebine TV dhaabbata kaa waan kana ga'u bal'ina. Eessannaa fi ati boqonnaa qabna. Heewasu aalama heewasaa sa'a 24 aalama heewasaa keessa seenne. Ibaadaa halkaniitu ibaadaa guyyarra nashaata qabaa je Imaamul Bagawiin rahimahullah. Maaliif jennaan, qalbilleen ikhlaasallee kanaa irra qaba, barakallee kanaa irra qaba, sawaabattillee ibaadaa guyyarra ta halkaniitu irra jabduudha je. Hoggaa kophaa bahe namni hundinuu. Sheekh Muhammad Shinqiixiin maal jee? Laa yasbutu alqur'aanu fi suduuri, qur'aanni qoma namaa keeti namaan ragga'u, hifziin isalleen namaan laaftu, ma'naa isaa hubatulleen namaan laaftu yoo halkan ittiin salaatte malee jedhe. Akka amma galgala ijoolleen nu salaachiftu kun Ramadaana alas ni jira. Namtichi Qur'aanaa kun Qur'aana kanaan dhaabbata halkan salaata jechuu. Juuz tokkicha amma salaannu kana hanga Rabbi isa dandeesse ni qara. Qur'aanni yeroo san hiikkan isaatii fi wanni isa keessa jiru namaa galaa jedhe. Izan Qur'aanni Ramadaana keessa waa'een isaa akkana fakkaata. Qur'aanaa fi soomanni magantaa namaa dhaabbatan jedhe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Guyyaa qiyaamaadha. Yaa Rabbi, ani halkanin hirriiba dhoorkee jaa, Qur'aanni naa dhiisi nama kanaa. Soomanni, yaa Rabbi, guyyaa nyaata dhoorkee agabse naa dhiisi yaa Rabbi jaa jedhe. Abadan jarri lamaan kun manguddummaa dhaabbatan san ni argatan je magantaa san Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Namu bar waa kajeelaa beeke guyyaa fuula Rabbii. Waa manguddoo wayiin arkatuun oolu je'ee kajeela. Nama shafa'aa namaa dhaabbatu jedhanii, namni shafa'aa hin beeyne ni jira boo? Isin hundi shafa'aa numa beeytaniimi. Shafa'aa san namni gariin guuree silaa ka Qur'aan nama shafa'u guddaan eenyu? Guddaan Qur'aanaa beek. Kuun ambiyoota Rabbiiti beek. Kuun ammoo mu'mintoota dhugaan Rabbii bulee beek. Nuti immoo shafa'aa san fuunee namaa hirree, abaluun nafa shafaa jedhee nama nu shafa'u asitti tolchuu seenne, asitti tolchuu seenne. Nama shafa'u hin tolchan, ufiif tolan malee. Teetumaa tollaan ka si shafa'u Rabbiin sii godha. Ati hin qopheessitu. Qopheessanii deeman. Uf hin qopheeffatan. Uf qopheessan malee nama shafa'u hin qopheessan. Na duraan dogoggorinaa hadaraa. Warra shafa'aan rasuulaan jirtu jee, warra shafa'aan ooliyaan jirtu jee. Etuma wal lolti manguddoo fi darasaan baadiyyaa tana. Dubbiin jabduun ammoo jidduu lafa dhokattee beek. Ati shafa'aa ni barbaaddaa guyyaa qiyaamaa akka shafaamtu? Numa feetaami? Yoo san feete jara wal karaakaru san dhiisi, nama si shafa'uun qopheessinii uf qopheessi. Ulaagaalee ittiin shafa'aman guutuudhaaf ati uf qopheessi. Gaafa nama ulaagaa guuttattee fuula Rabbii dhufte, fedhu Aadamii si shafaa, fedhu Nuuhii si shafaa, fedhu Ibraahimii, fedhu Nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nama shafa'uun qopheessan uf qopheessan malee. Ati hangana naa beeki, ta jammaataa sun hin dhumtu, jammaanni haa wal shafaqu. Uf qopheessan malee nama si shafa'u qopheessitee achi hin geessitu. Uf qopheessinaan tamaam. Akkana jedhan duuba. Maali Qur'aana jechuun? Haasawa jechoota Rabbiin Nabi Muhammad irratti buuse alayhi salaatu wassalaam, jechoota afaan Arabaatiin almuta'abbadu bitilaawatihi, ka isa qara'uudhaan Rabbi gabbaran, almanquulu bittawaaturi, ka wal harkaa fuudhaadhaan nu harka ga'e, almaktuubu fil masaahifi, ka Qur'aana mushafa irratti katabamee amma nu harkaa qabnu kanaatu Qur'aana jaama. Wanni labzii isaa tan akka qara'anii sawaaba Rabbi irraa itti arkatan Qur'aana malee hin jirtu. Akkasi beekna. Qur'aana ma'anallee beeku haa, nam tokko Qur'aanuma banee qara'uu danda'uudhaan sawaaba harkata Rabbi biraa. Qur'aana haffazuun barbaachisaa akka ta'e, baratulleen barsiisulleen. Laal, at-targhiibu fi hifzihi wa ta'allumihi wa ta'liimihi. Haffazuun, maashaa Allah, barachuun barbaachisaadha. Eega barattee barsiisunis barbaachisaadha Qur'aana. Waqad raghaba an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, Nabiin keenya hedduu sahaabota isaa kakaasee, ummata isaa kakaasee Qur'aana haffazuu, baratuu, barsiisuu, qara'uu, xiinxaluu, itti dalaguu. Kana hunda irratti ummata fii kakaase Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Iqra'u al-Qur'aana fa innahu ya'tii yawma al-qiyaamati shafii'an li ashaabihi. Adaraa Qur'aana qara'uu jabaadhaa. Qur'aanni guyyaa qiyaamaa manguddoo ta'eet nama isa qara'u kanaaf manguddummaa fuula Rabbii dhaabbata. Hanqinni tokko tokko yoo namatti argamee namni kun keellaa garirra qabame, Qur'aanni manguddummaa ol ka'ee dhaabbata ture. Naa dhiisi Rabbi, namni kun nama kiyya na wajji kufee ka'aa ture, ana saahibni isaati, yaa Rabbi naa dhiisi jedhe. Agartee laal baabaa kiyya. Hadiisa biroo keetti nabiin almaahiru bil Qur'aan, namni Qur'aana qaceellotti qara'u, bareechee qara'u, maahir jedhaniin ka muuxate jechuu, qaraatii Qur'aanaa keessatti arrabni isaa loqodan qabu, Qur'aana maasha Allah godhee qara'u, haqa isaa guutee malaaykota kabajamoo Rabbi biratti tahan wajjiin taha qubsumti isaa jee. Namni immoo Qur'aana qara'u ka wayatata'ta'u fiihi, ka harfii isaa deddeebisu, wallaziina wallaziina walaqad walaqad walaqad, ee miskiina wallahi. Qur'aanni bar akka lula namaa bar nama itti taphata, nama garii beeke, nama hin beekne ni lula. Harfuma takka ju'uudhaaf laal akka lulattee jirta bar akkanuma kanaafi laafaa seete dilli walaqad ju'u sun bar akkana gidaara mataa dha'uu deemaa bar. Harfii takka irra deddeebi'uu maaltu fide? Wallaziina wallaziina wani ju'uuf ka isa duraa santu dhibu jira, ka wallaziina duraa bar wallaziina hin dhibe namticha, ka wallaziina dura jiruutu ka'uuf dide. Izan dirqama wallaziina irra deebi'uu qaba. Wallaziina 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 jaata. Namtichi kunillee lahu ajraani, mindaa lama qaba jee nabiin sallallahu alaihi wasallam. Hanga qara'ee fi hanga itti ta'abe san jabeenya isaa santu laalama. Guyyaa tokko suman kuffisa. Turrullee numa urra jette jedhan, bombii muka gooti afaan xiqqaa sanii. Yaa bombii! Yaa bombii muka guddaa kana teessee qarraf qarraf godhuun maal hiika? A'aa, turrullee numa urraa jette je muka kana. Bombii mee afaan xiqqaa sanii muka guddaa kana kajeeltu, nuti Quraanuma laafaa kana Rabbiin gaaraa nutti godhe ture. Rabbi bombii isin hanqisin boo, an gabaabdutti wanni isin jiru. Ta biroo ofirraa dhiisa. Akkana jedhaniin Qur'aanni hadiisa أبي أمام الباهلي قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. Manguddoo ta'ee guyyaa qiyaamaa namaa dhufa, hadaraa Qur'aana qaraa je'ee dhaamsa godhe ummataaf duuba. Iqra'u Zahraaweyni, iftu suuraa iftuu lamaan qaraa, Baqaraa fi Aala Imraan. Zahraaweyni je'een taa iftu jechuudha. Ifaa duniyaadhaa je'ee yaame. Albaqaraa qaraa, Aala Imraan qaraa, guyyaa qiyaamaadhaa gaaddisa fakkaatanii, duumeysa fakkaatanii, yoowaa'u tuuta gartee shimbirroodhaa, taa garee shimbirroo gareedhaan barartu. Bineensi gariin kopha kophaa bararaa beekaa, garee uumee, tokkummaa uumee wajji bararuu jira. Akkatti bareedu gartee jarri sun guyyaa qiyaamaa jarri lamaan kun akkana dhufanii tuhaajjaani an ashaabihimaa, namticha Albaqaraa qara'ee fi Aala Imraan aadaa godhate kana irraa moroman jedhe dhaabbatanii a'aa xabaqa abukaattoo ta'itu dhufan. Ta'uun qabu, namni kun nama Qur'aanaati, nu qara'aa ture, wajji turre, dubbiin kun isan fakkaatu. Manni isaa mana jannataa ta'uu qaba malee ibidda ta'uu hin qabu. Abukaattoo jarri. Rabbiin subhaanallah manguddummaa jara kanaa abadan numa qeebala. Manguddoo dhufteetuma argattu malee hin galle jarri kun. Manguddoon garii badhabdee nama galti babaa. Tun fuutu malee hin galtu. Suuratul Baqaraa qaraa. Suuratul Baqaraa namni arkate barakaa arkate. Barakaa alaamanaa, ta sa'aa namaa, ta diinii fi diinagdee, ta duniyaa fi akhiraa. Ta jiruuf jireenyaa, ta oolaa bultii, barakaa san arkate. Barakaa lakkoofsa hin qabne. Isii qabatuun barakaadha. Suuratul Baqaraa dhabuun ammoo sheenaa fi kasaaraadha. Warri immoo raayiduu fi warri falfalaati fi warri balaaqalaan Suuratul Baqaraa argatuu hin danda'u jedhe Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Waa lama walitti hin deeman. Qushaasha laaquu yoggaa eegalte. Suuratul Baqaraan si biraa fagaatte duuba. Ammaas Suuratul Baqaraa warra qara'u warri sihrilleen hin danda'u jechuu ta'e. Ati abbaa Suuratul Baqaraa taanaan warri waa falfaluu fi warri waa micciiruu fi warri waa abadan sin danda'u duuba. Suuratul Baqaraan jara sanuu ni ariiti. Kanuma kanaame akkas nuun jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namni Qur'aana qara'u irra dhihaataa namaati gama Rabbii. Saahibni Qur'aanaa gama Rabbii dhihaadha, dhihoodha. Namni Rabbiin haasawuu fedhe Qur'aana haa qara'uu jedhi bar. Rabbi wajji haasawuu yoo feete akkana hin godhin, akkana godhi, tun gaarii hojjadhu, tun gaarii tun immoo hamtuu irraa fagaadhu, haalli kun haala warra akkanaati. Haasawa haasawa akkatti bareedu laalan. Waman asdaqu min Allaahi hadiisa. Masi galee nama Rabbi dhihaatu. Inna lillaahi ahliina. Rabbiin warra ummata qaba. Jaalalloota qaba. Jaalalloo qaba. Ummata qaba. Maatii jeeni ubar. Maatii Rabbii jee. Ahlullaahi warri Qur'aana qara'u. Warri Qur'aana wajji walitti saahiba ta'e. Ahlul Qur'aan hum ahlullaahi wa khaassatuhu, warra Rabbiin ufitti dhiyeessu. Maatii xiqqo malee akka maatii jeetu. Owliyoota Rabbii, warra Rabbi isaan kabaje, warra Rabbiin ufitti dhiyeessu jechuudha jedhaniin. Inna Allaaha laa yudayyi'u ahlahu, Rabbiin maatii isaan ergaru. Abadan hin hadiyyoomsu. Abadan bilaashitti hin dhiisu. Qur'aanni darajaan isaa abbaa ilmoo qaraate bira dabree haadha fi abbaa dhaqqaba. Jabaadhu inshaallah. Jala muri, jala sarari. Ilmaan ati horte keessa namni Qur'aana banee hin qaraane akkan ilmoo tee keessa hin dabarre. Maal jettan? Itti himi lubbuu teetitti. Ammoo Qur'aana ufii hin qara'in ilmoo qaraa'isuun nama dhibaa beeki. Tanas naa jabeessitu. Kanuma kanaame Qur'aana si keessa hin jirre mucaa kiyyatti naqa yoo jette xiqqoon akka ulfaatu beeke. Irra hedduu bakki itti cabne isaa situ. Mucaan keenya ilmoo teenya diin baratu feenu nuti hin beeknu, haati mana keenyaa hin beektu, nutis hin beeknu. Ammoo mucaan akka baru feena. Xiqqoo oloo ta'e wanni kun hin baru jechuu kiyyaa mi beek. Mucatti illee oloo ta'e. Odoo waan san anii fi haati manallee hin beekne waan mucaa itti cinqinu san silaa nama gadoo deemu isfaaltii tayaaf mucaaf. Amma oloo itti ta'e. Waan mana isaanii hin jirre mucaan mana isaaniitti galchuu deema waan warri isaanii hin qabne. Kanuma kanaame. Tana jala naa sarari, Qur'aana wajji wal wallaaltee fuula Rabbii hin deemin. Atii Qur'aana kana bantee hin qaraane hadaraa akka Rabbi fuula dhayxee fuula Rabbiitiin wal hin qunnamne. Hunda keessaniin bara beeki, jaarsa fi xiqqaan qabu kun. Sahaaban Nabi Muhammad amata 50 sallallahu alaihi wasallam amata 50 fi 60 olitti Qur'aana khattamte. Guyyuma Islaamaa Qur'aana fudhatan. Islaamummaa fi Qur'aana wajji fudhatan. Usayd ibn Hudeyri jaarsa amata jaarsa warra Ansaaraa ka amata 60 olii Islaamawee, qaraatii inni Qur'aana qara'urraa malaayikkaan Qur'aana dhaggeeffatu samii buute jaantu. Keenya manguddoon amma yogga gaafatu arrabni keenya hidhame, arrabni nu ulfaate, joolluma faa Rabbi nu haa barsiisu jaa bar. Maaltu arraba si ulfeesse? Hoggaa haasawa biroo haasoytu arrabni maa sin ulfaanne hoo? Abbaa gadaa taatee ganda qub tokkotti hin dhaabne? Damiina taatee ganda qub tokkotti hin dhaabne? Haasawa namaa faraqallee namaa kennuu diddee akkatti nama oolchitee hin bulchine? Arrabnichi si hiikkate hogga Qur'aana bira dhufe maa hidhame? Maal arrabni akka sharriidhaa? Maal arrabni akka falfalaadhaa ka waan biroo beeku ka Qur'aana bira ulfaatu? Sheeyxana moo arraba kun? Uzriin tun akka hin dalayne beeki. Nama guddaa fi xiqqaa wanni jedhan bakka Qur'aanatti hin jiru. Hundi Qur'aana qara'uu qabu. Maal jettan? Inshaallah Arabaatis hin fedhu. Ammumarraa Qur'aana harka fuunee itti seenna, amata dhufu inshaallah manguddoon hundi Qur'aana of dura keessee walaqad yassarna al-Qur'aana lidhikri fahal min muddakir, wallahi Rabbi baay'ilama seene an Qur'aana laaffiseetin jira jedhe Rabbiin. Nuutu mataa jabaate malee Qur'aanni akkuma laaffifamee jira. Hadaraa kana gurra si calaw, atii Qur'aana bantee hin qaraane akka fuula Rabbii hin deemne. Akka duniyaa tanarraa hin godaanne Qur'aana wajji malee. Walii galleemi? Qur'aanni qara ilmoon qaraate abballee dhaqqaba jedhan, ulfinni isaa kabajaan. Man qaraa al-Qur'aana, namni Qur'aana qara'ee baratee duniyaatti itti dalage, guyyaa qiyaamaa taaja jedhanii waan mata kaayatan ka ifaa ka dahaba akka itti fakkeessan hin qabne Rabbi guyyaa qiyaamaa isa uwwisa jedhan, ka akka aduun iftu kanatti ifu jedhan. Waa mataa kana kaaya, waan ajaa'ibaa laal, koofiyaa guyyaa qiyaamaati ta warra Qur'aanaati. Haadhaa abbaasaa uffata ajaa'ibaa ka duniyaan. Guutuun uffata san madaaluu hin dandeenye haadha abbaa uwwisan dirree qiyaamati ta'u. Haadha abbaa mucaa quraanaa kana. Uffata duniyatti madaaluu hin taane. Manguddoon haadha abbaan rifatanii sa yaa Rabbi maalu akka maal akkamuma waan kana argachuu dandeenya nuti uf beeyna ree ofii waa akka gara hin qabnu kana wagganaabi. Gaafuma duniyaa irra jirullee waa hujii amma sun taa nuti qabnu hin jiru. Yaa Rabbi wanni kun eessumaa uffanni kun nu arganne uffanni kun kara kamiin uffata kana arkachuu dandeenye jennaan fayuqaalu bi'akhzi waladikum alqur'aana waan mucaan keessan qur'aana barate waan mucaan keessan ilmi keessan ilmoon teessan ilmoo qur'aanaa taateetiif badhaasa kana ilmoo san guddiftanii Rabbii badhaasa kana isin shallame jedhaniin. Ulfina moo ulfinaame? Hadiisa ajaa'ibaati Imaamul Haakimii odeeyse wasahahahu al-Albaanii fi targhiibi wa tarhiib. Chin laaluu dandeessa. Ulfinni kun abbaa fi ilmoo wal ga'e. Qur'aanni duree nama taasisa. Nama xiqqaa guddaa dura dabarsa. Nama silaa namni yoo laale miskiina yookaa'uu darreedha ju'u taajiraa fi nama dun aangoo qabu dura dhaaba qur'aanni. Bara ajaa'ibaa barree. Nutuu amma hunoo ijoolleen saffii boodatti nu dachaaftee nu duran dabarre. Karuma kanaami. Amma akkasii baatiin soomanaa bar baatii warri qur'aanaa mooyuu bar aangoo baatii takkaa wanbarii fudhatee kursii akkanuma kanaafi imaamman hunda funyu qurquriin mihraabaa yaasee mihraaba qabee bar taqoxaaxaree baatii takkaaf. Sababaa maali? Sababaa eenyu? Sababaa maali? Sababaa qur'aanaati. Qur'aanni akkana qaba kunoo. Manguddoo dura geeba si fudhachiisa kaasa quluu bunaa. Manguddoo dura quluu bunaa fuuta. Ol dabarsaa boo muta'allima hin jedhanii? Muta'allima ol dabarsaa jedhee ol dabarsan. Marqee hoggaa dhufe ol dabarsaa uma jedhan tokko falfalaa jira nama keessaa beeku. Nama hamaa Rabbi nurraa haa qabu. Hoggaa bunni areera aanan qabu dhufes ol dabarsaa uma jedhan. Qoriin bareedduu akka dhufte ol dabarsaa numa jan jee. Waan dhufe hunda ol dabarsaa uma jan jee. Kanuma odoo namni taa'u bofni tokko dhufe duuba. Bofa kana gaa qabe yaala suuqiin kun. Ol dabarsaa kanas jee. Ni mufatee beeki jarri isaa achi waan ol dabre isaanii sheer godhu hin garre kanuma garaafi wanni ol dabru kun hunquuftuu akkam seenti maal balaan tun namni silaa waa sheer godhee kana raabse bar silaa oollan si wajji nyaataa bire ka ol dabre kun caluma jee namtichi humaan agarre boo kanas ol dabarsaa jee namni madabarraa horii sheekotiin maaltu hafe tokko gidaarratti. Booda namni akkas si godha namni hogga kabiira taates hogga waa ol dabra waa sheer godhi kana kan. Kolkolo hunquuftuun ta'in. Wanta maal jechuun wanni ol dabre takkallee kan gadi hin deebine. Maal bismillaahi. Maali yoo isheen akkasii? Rabbi nu haala guboo tana. Waa sheer godhuu ollaa wajji nyaatuun gaariidha. Yoon kan namni jawwee sitti ol darbatu. Bofa ol darbee manarraa si ari'a boo sun qaanyiidha beeku. Quraanni akkana ture. Nabi alayhi salaatu wassalaam ya ummul qawma aqra'uhum li kitaabillah. Namni ummata duree ta'ee salaachisu nama quraana irra beekuu jee Nabi sallallahu alayhi wasallam. Quraana goggogaa qofaami ahkaamni quraamaa dirqama taya. Maaliif jette jii? Guyyaa sahaabaan hedduun jiran hoggaa nama nabiin keenya dhukkubsate sallallahu alaihi wasallam abbaa Bakriitiin nu salaachise jedhin. Abbaan Bakrii immoo Abdallah ibn Mas'uudii jira, Mu'aaz ibn Jabalii jira, warri Qur'aanaa ciccimaa ka Qur'aana nabiin jara sallallahu alaihi wasallam jara afran kanarraa qara'aa jeetu sahaabaa keessa jira duuba. Akkasuma wajjin abbaa Bakrii dabarsan. Abbaan Bakrii immoo warra Qur'aanaa jedhamee akkasitti hin lakkaawamne duuba. Qur'aana goggogaa qofa osoo hin ta'in ahkaama salaataa wajji beekuun dirqama tahaaya. Maasha Allah Qur'aana Rabbi si haffaziise hanga sammaa jalaa hambiftaati. Qur'aana nama beekut yoo qaraatii Qur'aanaa keessa wal qixa dhufan ka hadiisa irra beeku dura dabarsina. Jarri Qur'aanatti wal qixxaate ka ilmii irra beeku dura goona. Yoo ilmitti illee wal qixxaata yoo Ka dura hijraa bahe jedhe Nabi sallallahu aleyhi wa sallam. Makka irraa gaafa hijraan dirqamaa san gara Madiinaa godaane. Yoo hijrallee jarri kun wal qixee wajji bahe yoo ka umrii irra guddaa goonaa jee hoggas duuba. Umriinis darajaa beeki Rabbi umriin islaamummaa keessa dhumte bilaashii mii beeki. Umrii farshoo jala dhumte hin sehin duuba. Umriin diin keessa dhumte arrii islaamummaa keessa baate Rabbiin irraa qaanfate jedhan. Nama islaamummaa keessatti arrii baase Rabbiin irraa saalfate jedhan. Masii galee ulfina qaba namtichi kun. Diin ba'atee dulloomee arrii baase. Kanuma kanaami carraa islaamummaa keessatti qooda qaba. Qur'aana yoo akkasi isa qur'aana wajji beekumsa qabaate namni isa dura dabruu danda'u hin jiru. Akkas jedhaniin. Hattaa lahdii keessatti hoggaa namni du'e guyyaa lola Uhud Nabi sallallahu alaihi wasallam akkas godhaa ture. Hattaa awwaalcha keessatti namni qur'aana warri qur'aanaa duree argatan. Dureedha waa hunda keessatti dure. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam guyyaa lola Uhud namni 70 ga'u sahaabaan hoggaa dhume sahaabota kana keessa warra qur'aanaa jira, haafizul qur'aanii jira, subhaanallah yaa subhaanallah akki jedhan hin jiru. Dirqama boolla takkatti nama awwaaluuf dirqama nama lama qabrii takkatti nam sadii qabrii takkatti li'annoo nama 70 yoom awwaaltee fitta maaliin dachii qottaa'u doozaraa jiran seen gaafa sana. Yeroo kana Nabi sallallahu alaihi wasallam warra gartee nama lama faa qabrii takkatti hoggaa awwaalan kamtu quraana irra beeka jee gaafata jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aboo jara kanarraa kamtu quraana irra beeka? Abaluu irra beeka. Wal beekaa mi namni du'e wal beeka barbaadaa. Abaluu irra beeka hoggaa jedhan abaluu san lahdii gama qiblatti isa san achi aansa jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dura argata jechuun warri quraanaa qooda hunda keessatti. Quraana kana yoggaa qara'an sagalee bareedduun qara'uun barbaachisaa. Zayyinul qur'aana bi aswaatikum jedhan. Nabi alayhi salaatu wasalaam. Qur'aana kana qaceellotti miidheessaa sagalee teessaniin jedhe Nabi sallallahu alayhi wasallam. Sagalee hedduutu babbareedduun Rabbi gabrootaa kenne tun wallee jala kuttee beek. Sagaleen bareedduun silaa Qur'aana ittiin bareechan ta gara malee kuttes ni jirtii beek. Ati Rabbi sagalee san keessaa si filee sagalee tee gama Qur'aanaa qabee duuba. Sagalee hedduu fashalee beek. Qur'aana sagalee bareedduun qara'uun barbaachisaa ta'uu yaa. عن أبي الزبير عن جابر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن من أحسن الناس صوتا بالقرآن نمني سقلين سا قرآن إر بريد الذي إذا سمعتموه خيسن وقا إسا قرأوا دقيسا حسبتموه يخشى الله Namtichi kun Rabbi sodaata jechuu yaaddan isin. Akka inni sagalee qalbii caphaadhaan, sagalee bareedduudhaan Qur'aana san qara'u atilleen sitti faaneessee wanni sun akkaatan namticha qara'uu sun si ajaa'ibsiisee sodaa waa sitti uume. Santu irra bareedaa namaa sagaleetti santu ja'amaaya. Al-maxluubu min tahsiini sowti bil-Qur'aani maali? Wanni Qur'aana sagalee bareechuu barbaachiseef qaraatiin ati qaraatu sun akka sodaa Rabbii qalbii namatti uumtu jechuudha. Amma si galee namni qaraatiin isaa sodaa Rabbii wajjin wal qabatte faqad hasuna sowtin isaa toltee jirti. An Abii Hureyrata radiyallaahu anhu annahu sami'a Rasuulallaahi sallallaahu aleyhi wasallam yaquulu maa adhina Allaahu li shay'in Rabbiin hin hayyamne waan tokkollee maa adhina li nabiyyin waan nabiyyichaaf hayyame hasani sowti ka sagalee bareedu agartee ilaalam ka sagalee tolu yataghannaa bil Qur'aan Qur'aana sagalee bareedduun ka qara'u yajharu bihi ol fuudhee ni hayyameef Rabbiin jedhe. Ni dhaggeeffatele jedha yeroo garii ni dhaggeeffateefiyu jedha. Yataghannaa jechuun maali? Sowtiin bareeddu bar sowtiin namni bareechu akka wayii sitti tolchee bareechee sowtii ghinaa'a jedhanii maal jettaniin weedduu fi yoo wallee fi sagalee namni akkatti bareechuu tattaaffii godhu agarteemi. Qur'aana akkasi bareechanii waan Rabbi sii kenneen sagalee Rabbi sii ufis hin dirqan takallufnis barbaachisaa mi takallufa of hin gootu ammoo bareechuu tattaaffii gootu dirqama akka Shureymi fi Sudeysitti hin qara'a jechuunis dirqamaa mi akka abalutti sirbinaan mudhii nama kuttii jedhan akkuma keetii sirbita hokkolaa ta'us malee akka kanatti hin sirba yoo jette duydi si cituu malan akkas hin dandeessu yoo feete akkana wakkanaa allaattii takkaatu barariinsa bareechiti jedhan. Allaattiin hundi ni quudhiteef barariinsatti duuba. Hoggaa barartu kana ee maashaallah akkatti bareeddu duuba. Allaattiin tokko akka isaa kana bararuun qaba jee mokkoruus seene duuba. Oofee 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 itti dhaqqabuu dadhabe duuba. Tasaatis buuseet ta namticha sanii dhaqqabuu dadhabee jidduu lafatti hafe duuba. Barariinsi harkaa bade duuba. Si galaa wanni jofoon. Insha Allahu ta'ala. Asumarra dhaabnee, dubbiin Quraanaa dubbii jabaadha. Xiqqoo wasanallee ni nyaadheensa. Waan hafe yoo Rabbi nu jiraachise boru yeroo akkanaa.